الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya bakka jirtanitti nageenyi rabbii isin biratti isin bira haa jiraatu jecha. Kutaa lammaffaa maayyii qiyaamaa, kutaa lammaffaa qiyaamaan mallattoo qiyaamaa xixiqqoo fi gurguddoo irraa akkuma eegalletti xixiqqoo irraa eegallee gartee kutaa takkaffaa irratti waa xiqqishoo irraa dubbanne. Duba kutaa sanitti kan aanu kutaa gartee lammadaa kanaa jechuudha. Kutaa lammadaa maayyii qiyaamaa, maayyii gartee addunyaa yookaan mallattoo qiyaamaa xixiqqoo keessaa fitnaan heddummachuudha. Tanaaf Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abi Hureeraan odeessee Rasuula Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam baadiruu bil a'maal ja'a. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam dalagatti daddafaa jarjaraa ja'a. Duuba fitanan ka qixaa'i layli muslim odoonii fi gartee kutaa fitnaan akka gartee kutaa halkanii isinitti hin dhufne gara gartee khayritti daddafaa jarjaraa ja'a Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Namni gartee gurbaan maal ja'a? Isaa gartee mu'minaa bariifatee isaa kaafiraa galgaloonfata, isaa gartee mu'minaa galgaloonfatee isaa gartee kaafiraati bariifata. Odoo fitnaan akkasii san isinitti hin dhufne dalagaa qaqqooytuu, dalagaa gaggaaritti jarjaraa daddafaa ja'a. Yabiicu diinahu bi'aradin min addunyaa ja'a Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Horii gartee maallaqaan jechuudha. Duuba horiidhaanii meeshaa horii jechuu, horii waa maallaqaani diina isaa jijjiiraa jee. Duuba odoo fitnaan akkasii san isinitti hin dhufne daddafaa jarjaraa jaa. Fitnaan zamana kanaa fitnaa akkaan hedduuti. Fitnaa gartee televizyiinaa, ka intarneetaa, ka gartee ka horii, horiin kun halaali moo haraamii namni laallatu hin jiru. Wanni hundi maallaquma argamnaan, maallaqnummaan jiraannaan, fedhinnaa fi gartee gaggeeffannaan namni waa takka wanni irra kaayyatee hin jiru jechuudha. Fitnaa akkanaa kanaa odoon fi isinitti hin dhufne dalagaa gaariitti, soomanaa, salaata, zikrii, dalagaa qoqqooyxuu hundatti daddafaa jarjaraa ja'a Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Fitnaa gartee mallattoo qiyaamaa xixiqqoo keessaa kan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam dubbate keessaa maal je'ee? Hadiisa gartee Xudeyfaa bin Yamaan, Xudeyfaan odeesse keessaa Xudeyfaan maal jee? Duuba la yushakanna an yusabba alaykum sharru min as-samaa hatta yablugha al-fayaafi jee. Wilii ganaa gartee samiirraa sharriin isinitti bu'uu teessii jee, hamtuun gartee sharriin isinitti bu'uu teessii jee, hamma gartee fayaafii geessu. Wamal fayaa qiila wamal fayaafii yaa aba Abdallah jedhaniin, yaa abbaa Abdallah, fayaafiin kun maali dhiiroo jennaani, qaala al-ardu al-qafid, dachii shakakkee, dachii gammoojjii hamma geehu. Maali sharriin sun beeytanii? Sharriin gartee samiirraa nama bu'u san yeroon fi fassaran ulamaa'in miidiyaa gartee saatalaayitii gartee samiirraa akkasitti bu'u kana sharrii hamtuu hamma gartee dachii gammoojjii shakakkee, bakka waa takka hin jirre, bakka gartee gammoojjii deezartii jechuudha laal, hamma achi gahutti illee sharriin hamtuun tun isinitti ganaa bu'uu teessii je'eeni jedhe. Tanaaf mallattoo qiyaamaa xixiqqoorraahii ja'an. Duuba mallattoo qiyaamaa xixiqqoorraa gartee ummanni nabiyyummaa himatu as bahuudha. Nabiyyummaa warra himatu, ummata kijiboon nabiyyummaa himatu as bahanii jee. Duuba hadiisa Rasuula alayhi salaatu wassalaam maal jee Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Laa taqumu saa hatta yub'athu dajjaaluuna kadhaabuuna qariiban min 30 kulluhum yaz'amu annahu rasuula Allah jee. Duuba qiyaamaan hin dhaabbattu hamma ummanni jajalloon, ummanni kijibaan nama 30 hagahan, nama 30 hagahan nuti nabiyyiidha ja'anii bahan malee qiyaamaan hin dhaabbattuu ja'a Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nama 30 ummata gahuutu nuti nabiyyiidhaa je'eetii as baha. Ummanni san ummata gartee jajalloo, ummata kijiboodhaa jee Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Maayyiin gartee nabiyyii Rasuula Rabbii malee hin jiru. Idan warra nabiyyummaa himate keessaa yoo nufi kana halaallu ta'e akka al-Aswadul Ansii jira. Al-Aswadul Ansiin kun aakhira gartee maayyee zamana Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam isaa du'u deemu jechuudha. Nama gartee ani nabiyyiidha je'ee bahe, duraan islaama ture, islaamummaa irraa kafareeti kufrummaa garagaleeti ani nabiyyiidha je'ee himatee. Inni warra Yamanii akkasiin Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam gartee warra Yaman akka dhaqanii lolaniin goosisee, isaan sun dhaqanii lolaniini eegasii gartee sababaa jaartiitiin inni kun ajjeefamee ja'an. Warreen nabiyyummaa himata keessaa ka biroo gartee Xuleeyhaadha. Xuleeyhaan kuni Xuleeyhaa bin Khuwaylid al-Asadii ja'anii, namni kunilleen gartee islaama ture, eegasii gartee. Inni kunillee warra gartee nabiyyummaa himate. Eegasii Muslimoonni lolaniini, eegasii islaamawee, islaamummaan isaa tolee, eegasii gartee shahiidee, lola irratti shahiidee jechuudha. Duuba Xuleehaan kun warreen nabiyyummaa himate keessaa, yani Musaylamatul Kadhaab, Musaylamaa kijibaa jechuu. Musaylamatul Kadhaab kun nama gartee nabiyyummaa himate, nama gartee lola Yamaamaa jechuudha. Laal, lola akkaan guddaati. Lola san irratti Khaalid ibn Walid, Akrimaa bin Abi Jahal, Shurahbil bin Hasana, kanneen cufa warra gartee gootota islaamaa jechuudha. Ummata abbaa waraanaa gurguddoo ummata kanaatutu duba Musaylamaa kanaan lolee akkasitti maayii irratti achirratti ummata akka Xudeyfaa jira, akka Saalim Mawlaa Abu Xudeyfaa, warra akka wal jaalatu jechuudha. Umma qurraa agartee hedduutu achirratti dhume. Lola sanarratti ummata akkaan hedduu dhume, shahiide jechuudha. Duuba waraanaan Waxshiyyiin waraanaan Musaylamatul Kadhaab kana ajjeese jechuudha. Duuba irra caalaa namaa ajjeese jechuu. Hamzaa bin Abi, yani Abdulmuxalib ajjeese. Isaa gartee mushrika ture, isaa islaamii ammoo irra hamaa namaatis akkasumatti ajjeese jechuu. Nabiyyummaa himate Musaylamatul Kadhaab kana fuudheeti Waxshiyyiin ajjeese jechuudha. Warreen nabiyyummaa himate keessaa Sujaah intala ja'aniin dubartiitu himate jechuudha. Intalti tunillee warra gartee Bani Taglib, warra gartee gosa Taglib ja'amtu sanirraa. Isiin tunillee warra nabiyyummaa himattee eegasii gartee Nasaara Arabaati. Isiin Kiristiyaana Arabaa turte. Eegasii fuudhanii sahaabonni lolaniini isiin tun kaatee baqattee, eegasii islaamoytee, gaddeebitee islaamoytee, islaamummaan sii tolee, islaamummaa irratti duute jechuudha. Warreen nabiyyummaa himatee warra zamana taabi'ii keessa Al-Mukhtaar ja'aniin bin Abi Ubayd Thaqafi nama ja'aniin. Inni kunillee nama Shi'aatii, nabiyyummaa warra himatee ture. Akkuma sanitti Al-Haris ibn Sa'ad nama ja'aniin gartee Al-Kadhaabitti beekama. Inni kunillee magaalaa Dimashq keessatti annabiyyidha jee nabiyyummaa himate. Duuba Abdulmalik bin Marwaan isa saniitutu gartee ajjeeseen jechuudha nabiyyummaa kan himate kana. Zamana dhihoo keessatti ammoo namni nabiyyummaa himatee Mirzaa Gulaam biyya Hindii keessatti, inni warra Hindiiti. Mirzaa Gulaam ja'aniin Ahmad Al-Qaadiyaanii, firqaa Qaadiyaaniyaa beekamanuu. Inni kunillee gartee akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1908 irratti inni kun gartee jiraate, ilaa achitti jiraate jechuudha. Duuba inni kunillee warra nabiyyummaa himate keessaa. Inni kunilleen warra nabiyyummaa himate keessaa. Mallattoo qiyaamaan xixiqqoon wilillee warra nabiyyummaa himatu akkasumatti bahuu ta'a jechuudha duuba. Naam. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam zamana gartee mallattoo qiyaamaa xixiqqoo irraa hedduu, waa hedduu irraa nuuf hime, obboleeyyan Islaamaa. Duuba warri nabiyyummaa himate kana yoo hagana jenne, kutaa sadaffaa irratti itti seennaa, seensa keessa jirraa. Kutaa sadaffaa irratti kan eegallu yani qitaalu Turk, Turkiin lolu, waan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam Turkiin eenyu waan jedhu irratti irraa dubbannaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Hamma kutaa sadaffaarra wal agarru.